sagantaa VOA AFAAN OROMOO. Attamoltan oduun har'aaf qabnu kunoo. New York keessa kan maadheffate korporeeshiniin wuccuu Philips Van Gilson jedhamu warshaa Industrial Parkii kan hawaasaa keessaa qabu ifatti cufuusaa kaleessa beeksisee jira. Kunis sababa walitti bu'iinsa Itoophiyaa gama kaabaa keessa jiruun ta'uunis ibsameera. Korporeeshinichi walitti bu'iinsi kun ituun jalqabamiin dura gara Itoophiyaa wajjin michoomaan hojjechuutti ceesisuuf hojjetaa akka ture aangawoottiin korporeeshinichaa Sarah Clark dubbachuu isaanii maddeen miidiyaa ibsanii jiru. Garuu kaampaanichi michoota keenya Itoophiyaa keessaa waliin hariiroo hin qabnu itti fufaa jedheera. Manaajara Industrial Parkii hawaasaa akka ta'an obbo Fitsuum Katamaa raadiyoo sagalee Ameerikaaf akka ibsanitti murtiin kaampaanichaa kana booda hojjetoonni 1,300 hojii isaanii dhabaniiru. Ta'us garuu hundi isaanii warshaa achuma paarkicha keessa jiru ka biraatti ramadamuuf jiru jedhaniiru. Magaalaa Maqalee keessatti naannoo manneen jireenyaa daasporaa jedhamee waamamutti har'a xayyaara nammaleeyyiin mana tokko irratti haleellaa geessisuu kan gabaafame yoo ta'u namni du'e garuu akka hin jirre jiraataan tokko ibsanii jiru. Oduu gabaasaan raadiyoo sagalee Ameerikaa kan isaan dubbise obbo Gazaa'ii Madhin haleellaa kanaan qabeenyaan isaanii barbadaa'uu dubbatan. Miidhamanii mana yaalaa kan seenan akka jiran garuu namni du'e akka hin jirre oduu gabaasaan keenya ibsee jira. Oduu walqabateen sanbata darbe magaalaa sana keessatti daagima amsaal jedhamee naannoo waamamutti halkan keessa sa'aatii 7 irratti haleellaan xayyaara nammaleeyyii gaggeeffamuu fi nama tokko irratti miidhaa dhaqqabsiisuusaa oduu gabaasaan keenya gabaasee jira. Dubbii himaan TPLF Geetaachoo Raddaa gandi manneen jireenya siviilotaa yookaan namoota nagaa irratti haleellaan xayyaara nammaleeyyii gaggeeffameera jechuudhaan tiwiitarii irratti barreessanii jiru. Dhimma kanarratti mootummaa Itoophiyaa biraa wanni jedhameen jiru. Itoophiyaan duula waraanaa TPLF waliin gaggeeffamaa jiru irratti odeeffannoo qooddachuu kan ilaaleen seera haaraa labsitee jirti. Kunis gaazexeessota irratti uggura kaa'u malaa jedhamee jira. Seerri kamisa kaleessaa waaree booda ba'e kun akka jedhutti sochii waraanaa fi waan dirree waraanaa irratti ta'u kan mootummaan ifatti beeksiseen ala karaa meeshaalee quunnamtii raabsuu yookaan facaasuun dhorkaadha. Kanneen ajaja kana cabsan irratti humnootiin nageenyaa tarkaanfii akka fudhatan kunis miidiyaalee oduu fi miidiyaalee hawaasummaa kanneen riphxee loltoonni lafa akkasii qabanne jedhanii dubbatan gabaasaniifis akeekkachiisa ta'uu malaa jedhameera. Jiraattonni riphxee loltoota TPLF kallattiinis ta'ee harka lafa jalaan deeggaruuf jecha miidiyaa adda addaa fayyadaman mootummaan kan uggure yoo ta'u kanneen seera kana cabsan irrattis tarkaanfiin adda bahee hin ibsamne akka fudhatamu beeksisee jira. Kana malees mootummaa ce'umsaaf waamichi dhiyaatu kan uggurame ta'uun ibsameera. Itoophiyaa gama kaabaa keessatti lakkoofsi namoota gargaarsa nyaataa isaan barbaachisuu dabalee gara miliyoona 9.4tti kan tilmaamamu ta'uu sagantaa nyaata addunyaa kan tokkummaa mootummootaa irra hubachiisee jira. Kunis kallattiin walitti bu'iinsa gaggeeffameen kan walitti hidhata qabu ta'uu beeksise. Kan wal waraansi keessatti gaggeeffamaa jiru bulchiinsa naannoo Amaaraa keessatti lakkoofsi kun guddaa dabalee kanneen gargaarsa dhala namaa kan hatattamaa barbaadan lakkoofsaan miliyoona 3.7 dhaqqabuu ibseera. Biyyattii gama kaabaa keessatti kanneen gargaarsa dhala namaa isaan barbaachisu keessaa harki 80 yookaan miliyoonni 7.8 warri ta'an lafa wal waraansi gaggeeffamaa jiru sana duuba jiru. Lafa wal waraansi itti gaggeeffamu sana darbuudhaan gargaarsi nyaataa maatiiwwan barbaachisu dhaqqabsiisuun barbaachisaa ta'uu jaarmee hubachiisee jira. Sagantaa nyaata addunyaa marsaa ammaan Tigraay keessatti uummata 100,080 nyaata karaabse yoo ta'u kunis uummata dhaqqabuuf barbaadu miliyoona 2.5 keessaa harka 7 qofaa jedheera. Naannoo Amaaraa keessatti marsaa ammaan gargaarsi nyaataa raabsame uummata 200,020 nyaataaf gargaarsa nyaata madaalamaa kan raabse yoo ta'u kanas gara uummata 650,050tti guddisuu akka fedhu ibsee jira. Naannoo Afaar keessatti uummata 124,024 nyaata kan raabse yoo ta'u kunis kanneen gargaarsa argachuu qaban 534 keessaa ta'uu beeksiseera. Gargaarsa dabalataafis maallaqni kan isa barbaachisu ta'uu sagantaa nyaata addunyaa beeksisee jira. Uummanni kuma hedduun kamisa kaleessaa daandilee magaalaa Kaartum irratti hiriiranii jiru. Kunis guutummaatti mootummaan siviilotaa akka ijaaramu gaafachuun akkasumas fonqolcha mootummaa baatii onkololeessa keessa gaggeeffame balaaleffatan gabaasa ergame tujubee dhiyeessa.
hiriirawwan kun kan gaggeessaman muummichi ministeeraa Abdullaa Hamdook hidhaadhaa gadhiisamanii gara aangootti akka deebi'an waliigalteen erga mallatteessamee booda. والله الرأي ده أنا بستشف من الشارع الموجود الآن الليلة ده فيه رسالة واضحة بإنه maqaa rabbiin nan kakadha ilaalchi kun waan daandii irratti ta'utti adda waliigalteen kun waliigaltee siyaasaa qofaatti ta'e mormii daandii Sudaan irraa rakkoo bu'uuraa lammiiwwan Sudaanitti kan adda ba'e kaayyoo warraaqsa lammiiwwan Sudaan kan hin calaqqisiisneef kaayyoo dhiigi dhangala'eef ammallee Daarfur keessatti dhangala'aa jirutti adda jedhan waliigalteen waraanaa guddaan kun fonqolchi mootummaa jeneraalota waraanaatiin Hamdook irratti geggeeffame qabsaa'onni mirga namaaf namoonni siyaasaa hedduun erga hidhamanii ji'a tokko booda. يعتبر تمثيلية يعني حاجة مرتبة لها من بدري تمثيلية رتبوا لها ووسي خلاص. waliigalteen sun akka fakkeessaatti fudhatama kun yeroo dheeraadhaa qabee kan isaaniif qophaa'aa ture jeneraal Alburhaanii uummata isaanii barbaadu Hamdookiin garuu ni barbaadu kanaaf hidhamuun muummicha ministeeraa Abdullaa Hamdook waliigalteen tolfamee sana booda aangootti deebi'anii uummata biratti fudhatama akka argatan gochuuf jecha jedhan deeggartoonni dimokiraasii Sudaaniif paartileen siyaasaa akka jedhanitti waliigalteen sun fedhii isaanii ka bulchiinsi siivilii guutummaan akka jiraatu gaafatu hin guunne. Sudaan bara 2019 qabee geggeeffamaa akka ture mormii uummataa Omar al-Bashiriin aangoorraa akka bu'an dirqisiisee booda yeroo ce'umsaa rakkisaa keessa darbaa jirti. Al-Bashir kurna 3 waan ta'uuf Sudaaniin hoogganaa turan. Moqdishoo keessatti kamisa kaleessaa konkolaataa wal duukaa yaa'aa turan kan tokkummaa mootummootaa irratti haleellaa of wareegdotaa dhaqqabeef Al-Shabaab itti gaafatama fudhatee jira. Dubbiimaan Al-Shabaab dhaabbata oduu Rooyitersiif akka ibsetti haleellaan kaleessa dhaqqabe kun qaama nageenyaa kan tokkummaa mootummootaa irratti kan xiyyeeffatee ture. Namoota ajjeefaman keessaa namni tokkummaa mootummootaaf hojjetu jira yoo ta'e wanni beekame hin jiru. Dubbiimaan poolisii Somaaliyaa Adan Hassan xiyyeeffannaa haleellaa kanaa isuma dubbiimaan Al-Shabaab jedhan ta'uu mirkaneessaniiru. Haleellaan kun manneen barumsaa hedduu biratti waan dhaqqabeef kanneen miidhaman keessaa hedduun barattoota ta'uu dubbatan. Embasiin United States Moqdishoo keessa jiru barreeffama tiwiitarii irratti baaseen haleellaa kana jabeessee balaaleffatee uummanni Somaaliyaa sodaa tokko malee jiraachuu qabaa jedheera. Bidiruun bishaan galaana Ingilizii keessatti torban kana nyaatamte keessa namoota turan 30 caalaan du'uun seenaa godaansa gaddisiisaa biyyatti ta'ee jira. Garuu aangoonni tokkummaa mootummootaa waggaa kana keessa galaana Meeditiraaniyaan keessatti bidiruun godaantota fe'ee balaasa mudateen namni 1,600 du'uu yookaan eessa buuteen dhabamuu beeksisee jira. Godaantonni kun biyyoota Awurooppaa dhaqqabuuf waggaa kana keessa imalaaf ka'an. Lakkoofsi namoota barana dhumanii sababa darbeerra kan dabalee jiru ta'us kan addaati jedhame kan ilaalamu miti jedhameera. Jaarmiyaan godaantota addunyaa yookaan IOM akka tilmaametti bara 2014 keessa namoonni 23,000 harka namoota seeraan ala nama deddeebisaniitti kan dhuman yoo ta'u waggaa 2 booda jechuun bara 2016 keessa immoo lakkoofsi kun 5,000 dabale. Waggaa 7 keessatti kanneen galaana Ingilizii keessatti du'an garuu 166 ta'uun ibsamee jira. Oduun ammaaf qabnu kanuma. Kan hordofaa jirtan sagalee Ameerikaa sagantaa afaan Oromooti qophii itti aanutti ceena. Muummeen ministeeraa Itoophiyaa Abiy Ahmed har'a waaree booda karaa televiziyoona sabaa himaa mootummaa biyyattiin dirree waraanaarraa ibsa kennaniin naannoo Affaar bakka Kasaagtaa jedhamu to'annee jirraa jedhan. Haala amma jiruun bakkeewwan ammaan dura humnoota adda bilisummaa uummata Tigraay kan isaan diina jechuun ibsaniin qabamanii jiran gallakkisiisuuf akka hojjechaa jiran dubbatan muummichi ministeeraa Abiy. Muummeen ministeeraa Itoophiyaa gara adda waraanaatti imaluu kan ibsan akka lakkoofsa Itoophiyaa 14 bara 2014 yoo ta'u guyyoota lamaan darban sabaa himaalee hedduun eessa akka jiran hin beekamu jechuun ibsaa turan. Tsaayidaamxootu Finfinneerraa gabaasee kunoo.
Har'a muummeen ministeera Itoophiyaa Abiyyi Ahmed dirree waraanaarraa miidiyaa mootummaa biyyaatiin akka dubbatanitti bakkeewwan kanaan dura to'atamanii turan deebisnee jirraa jedhan. Hoomaan waraanaa keenya gama hundaan qophii inni godhee gootummaansaa hamleensaa baay'ee ol ka'aadha. Diinni amma biyya keenya hubachuu waan hin dandeenyeef salphaatti nu laaffisee waan qabsoo bara dheeraa aarsaa bara dheeraa itti kaffallee arganne kan salphumatti waan fudhachuu danda'utti fakkaate. Tuffiif qorannaa laafaa ta'e irraan kan ka'e yaalii godhee jira. Garuu Finfinnee teenyee isa hoogganaa turre haala jijjiiruu waan barbaanneef gara hoomaa waraanaatti dhufnee jirra. Akkuma agartan tabbii na duba jiru kuni amma kaleessaatti diinaan qabamee ture. Waraanicha makaleessa goonee qabannee jirra. Har'as cifraan qabannaa, burqaan qabannaa. Imalli keenya itti fufa hanga galma keenya keenyuttis jechuun itti dabalaniiru. Diinni nu tuffatee gara biyya keenyatti gale kun amma awwaalamee dhumutti duubatti waan jennu hin qabu. Nuti aarsaa ta'uun kabaja abbootiin keenya aarsaa ta'anii biyya kana kabachiisanii turanii jiru. Amma immoo diinni dhiyoo fala. Akkuma waan salphaatti mo'atee waan barbaade godhatu fakkaatu dhufe kana qaaneessine ijoolleen keenya sodaa malee qaanii malee biyyatti jiraatan uumuun nurraa eeggamu waan ta'eef akkaataa kanaan hoomaa waraanaa agartan kanaa wajjin oollee. Kan dirree jirruuf birmadummaa Itoophiyaa kabachiisuuf jedhan muummeen ministeeraa Abiyyi Ahmed. Fedhiin keenya tokkummaa biyya kanaa eeguudha. Fedhiin keenya bilisummaa biyya kanaa eeguudha. Fedhiin keenya yaada diinaa cabsuu balleessuudha. Kana hundamuu hin goona. Kana hunda hin goona. Aarsaan kaffalamaa jirus kana fiduudhaa fi anis guutummaan addatti galee mishigii galee kan inni hojjechaa jiru kan milkeessuudhaa fi nama milkoofne milkaa'aa jirras. Muummeen ministeera Itoophiyaa Abiyyi Ahmed wiixata darbe karaa toora marsariitii hawaasummaa isaanii ergaa dabarsaniin 14 bara 2014 irraa eegalanii gara adda waraanaatti akka deeman kan beeksisan. Walitti bu'iinsi waggaa tokko ol lakkoofsise naannoo Affaarii fi Amaaraa keessatti babal'achuu hordofee namoonni miiliyoona 9,400 ol ta'an deeggarsi nyaataa kan isaan barbaachisu ta'uu dhaabbata mootummoota gamtoomaniitti sagantaan nyaataa kan idilaa addunyaa beeksisee jira. Lammiilee deeggarsi barbaachisu keessaa 80% ol sababa waraanaan ta'uunis ibsameera. Gaanfa Afriikaatti bakka bu'aa gamtaa Afriikaa kan ta'an Olusegun Obasanjoo dabalatee qaamoleen adda addaa walitti bu'iinsa kanaaf furmaata karaa nagaan barbaadaa kan jiran ta'us waraanni gaggeeffamaa jiru daran babal'atee itti fufeera. Gabaasa sagalee Ameerikaatiif Tsahaay Daamxoo Finfinneerra. Hordoftoota keenya amma immoo gara qophiittaan qophii misoomaatti ceena. Sababa weerara vaayirasii COVID-19 dinagdeen addunyaa raafama keessa galee turuun ni beekama. Itoophiyaanis biyyoota addunyaa dinagdeen isaanii raafame keessaa tokko yommuu taatu, kana malees waraansa waggaa tokkoof biyyattii keessatti deemaa jiruun qaala'insi jireenyaa yeroodhaa yerootti dabalaa deemuun biyyattii yaaddoo guddaa keessa akka buusetu dubbatama. Haalli raafama dinagdeef tasgabbii dhabuu gama siyaasaan jiru ilaalchisee uummanniif mootummaan maal gochuu qaba kan jedhu irratti gabaasaan keenya Mitikuu Faqaaduu hayyoota dinagdee dubbisuun waan qindeeffate qabaa kunooti. Obbo Ayyaanaa Hayilee ogeessa diinagdee kan ta'an Itoophiyaa keessatti yeroo ammaa kana gaaga'ama diinagdee namtolcheetu jira. Kunis sirna diinagdee keessatti karaalee sadiin ibsama jedhu. Gaaga'amni diinagdee yeroo jiraatu GDP'n biyyaa hin hir'ata. Gaafa GDP'n hir'atu immoo wantoonni asattumaa mul'atan waan sadii jiru yookaan microeconomic determinant jedhamu keessaa sadii mul'ata. Inni tokko household income jennu kana galii hir'ata. Inni gaafa galiin hir'atu hawaasni purchasing power yookaan waa ittiin bitu jalaa hir'ata jechuudha. Inni lammaffaan hojii dhabaatu baay'ata yookaan immoo sochiin diinagdee waan daanga'uuf carraa hojii dhabuutu jiraata. Inni sadaffaan kan achi keessatti mul'atu gaaga'ama gabaati yookaan inflation rise kan jennu kana oomishtummaa kan hir'atu gaafa sana uumachuudha. Yeroo gaaga'amni diinagdee haala kanaan jiraatus uummanni aadaa qusannoo duraan qabu caalaatti fayyadamuu qaba jechuun ibsu Obbo Ayyaanaan. Gaafa gaaga'amni jiraatu hawaasni galiin isaa gadi bu'aadha yoo ta'e humna bittaa hin qabu yoo ta'e uummanni kan gochuu danda'a jedhee yaadu expenditure pattern jedhu warri economicsii aadaa waa baasuu jechuudha. Fakkeenyaaf galii yeroo gahaa qabaatanii fi galiin isaanii yeroo hir'atu haala ittiin hawaasni baasii isaa baasu jijjiiruu qaba jechuu kooti. Lammaffaan waan manaa qabu qusachuu sana jiraata kan jedhuun kaasa'ani karaa. Ogeessi diinagdee biraan yaada isaanii
deebii sagalee Ameerikaaf kennan Dr. Kabbadee Dhugaa immoo yeroo diinagdeen gaaga'ama keessa jiru kanatti uummanni dagannaarra waan jiru fakkaata. Kunis yeroo akkasiitti wantoota akka bashannanaafaa hir'isuun qusachuun murteessaadha jechuun dubbatu. Taatee sanaaf hawaasni yookaan uummanni haalli inni itti irraatti gochaa jiruu fi haalli inni itti irraatti gochuu qabu yoo ilaaltu garaagarummaan inni jira. Maal kan ta'uu hin qabne waan argitutu jira lafarratti haala deemaa jiru duukaa. Waan uummanni godhu yoo ilaaltu jechuudha. Uummanni baasii xiqqeessuu qaba. Eenyumtuu kan durii caala waan of qaqqabu jiraachuu qaba kan jedhuun qaba'anii. Lammata immoo opportunity jiruun possibility noo jiraata haalli ittiin galii isaa fooyyeffatu kanas mala dhahachuu qaba. Yeroo gaaga'amni diinagdee akkasii mudatu mootummaan oomishtoota biyya keessaa jajjabeessuun diinagdee tasgabbeessuun hojii isaa isa duraa taasifachuu qaba kan jedhan obbo Ayyaanaan tasgabbii gama siyaasaas akka barbaadu eeru. Wanti mootummaan gochuu qaba jedhee yaadu tokko oomishtoota biyya keessaa jajjabeessuun irra jiraata jedhee yaada. Abbootii qabeenyaas haa ta'u qonnaan bulaas haa ta'u waan oomishuu akka inni dabalee oomishu gochuudha. Inni jalqaba. Kan lammaffaatti gaafa gaaga'amni diinagdee jiraatu keessumattuu warri daldaltoonni piraayisii yookaan immoo gatiin dabalu jedhamee waa yaadamuuf waan manaa qaban itti fayyadamanii uummata irratti yookaan immoo gatii dabalataa fidame waan jedhamuuf gabaa tasgabbeessuun gahee mootummaa salammataati. Inni sadaffaa jedhee kana yaadu rakkoowwan gaaga'ama diinagdee fidan akka biyyaatti jiran mootummaan furmaata kennuu isarra jiraata kan jedhu yaada qaba. Kun bifa lamaan ta'a. Inni tokko political solution for economic solution problems jedhu warri diinagdee rakkoo gaaga'ama diinagdee fiduuf rakkoo kana bifa siyaasaan kan furamutu jira. Furmaata siyaasaa jechuu kooti. Dafee xumuruu qabaa jechuudha furmaata kennuu qabaan jedha. Sababiinis yoo gaaga'amni diinagdee itti fufee kufaatii diinagdee fidaa. Yoo kufaatiin diinagdee itti dabalaa deeme immoo riseeshinii jennu kana ikonomii riseeshinii yookaan immoo sadarkaa diinagdeen kufaatii irraa fayyuu hin dandeenye irra ga'uu danda'a jechuudha. Yaada obbo Ayyaanaa kan deeggaran Dr. Kabbadeen mootummaan imaammatoota diinagdee akka biyyaatti jiranillee keessa deebi'ee ilaaluun yeroo akkasiitti lammiilee biyyattii deeggaruu qaba jechuun ibsu. Mootummaan aktuwaalii amma ebiit waan critical ta'e keessa kan inni jiru waa'ee timely issues xinnoo yaada isaa humna isaa dandeettii isaa waan fudhatetu jira. Isaan osuma jiru aktuwaalii waan hojjetamu waan amma seektaroota civil servant irraa waan argitu inni aga tokko sanas consider gochaa akka jiran maalifiin misoomni illee akka miidhamne kan jedhu qabu yaalaas jiranii garuu kan ta'uu qabu in general poolisiidhaan tokko tuquu qabu jedhee yaadaani fiscal policy wal qabatanii dhimmoota jiran tarii naannoo monetary policy illee waan tokko tuquu qabu at macro level kan jedhu ni qaba. Gara kaaniin immoo hawaasatti gadi bu'anii waan argitee gochaa uummanni osoo hubatin osoo kan hubatees itti deemaa jiru kanarraa akka inni gaggabaabbatu akka hubannoo wayii kan kennamu jiraachuu malan jedha. Gabaasaa sagalee Ameerikaaf Finfinneerraa Mitikkuuf Qaadu. Kun sagalee Ameerikaati. Hordoftoota keenya amma immoo qophii keenya torbanii qophii labataatti ceena. Akka moltan kabajamtoota daawwattootaaf dhaggeeffatoota keenyaa kuni qophii labataati. Qindeessee anan isinii dhiyeessu immoo ani Tigist Gammeeti. Ameerikaa keessatti warra filame gabaasa Keerol Gensbergii fi Beetii Ayyuub seenaan namoota siyaasaa Yuunaayitid Isteets 5 maatiin isaanii Afrikaa irraa ta'an irratti galmeessani. Jarreen kun akkamitti fuula siyaasa Ameerikaa jijjiiraa akka jiranillee of keessa qaba. Dubbii ijoo labataarraati. The state of Colorado, the House of Representatives convened in the 73rd. Naakiyoot Haariks yeroo loltoonni mana warra ishii Laayiberiyaa Monroovaa bakka jedhamu keessatti kaadhima haadha ishii barbaacha dhaqan waggaa 13 turte. My mother was held at gunpoint for over 2 hours while my sister and I watched. We didn't know if she was going to... Gara sa'aatii lamaatiif haadha tiyyatti qawwee qabanii turan. Aniif obboleettiin tiyya oduma laallu. Loltoonni sunis hoogganaa barbaadaa turan argannaan konkolaataatti fe'atanii deeman. Haadha tiyya garuu akka waaqa ta'ee dhiisanii yan jettu Riks. Within a couple months of that occurrence, we were able to come to the United States. Eventually got here to... Sun ta'ee ji'oota lama booda maatiin ishii gara United States godaanan kutaa Koloraadotti.
Riiks amma umriin ishii waggaa 54. Bara 2020 yaa'ii waliigalaa Koloraadotti paartii Dimokiraatirraa aanaa hookanis immoo diistiriktii 40ffaa jedhamu bakka itti guddatte Awurooraa of keessa qabu keessatti seera tumtuu taatee filamte. Kutaa Koloraadoo keessatti teechoo kana qabachuudha lammii Afrikaa yeroo duraati. Hojiiwwan amma ammaatti waa hillanshii wajjiniin ittiin milkaa'an keessaa hearing about Colorado's problems and coming up with solutions to fix it through these bills has been... Rakkinoota Koloraadoo keessa jiran dhageenyuuf karaa wixinee kanaa fala arguufin nuuf baay'ee nu gammachiisa. As Koloraadoo keessa namoota 10 keessaa tokko nama biyya biraarraa as godaane. Mana bara dura maatii ishee wajjiniin gara United States yeroo godaananitti keessa jiraatan agarsiisati. Waa'ee maatii ishee yeroo ibsitus. Start all over, and within 10 years of coming, she died from cancer. So we've gone through a whole lot of stuff, and haati tiyya waggaa 10 dura kaansariidhaan duute. Aniif obboleettiin tiyya immoo waan baay'ee keessa dabarre. Garuu yeroo hunda sanuma yaadurraa ofan qusadha. Maatiin keenya mul'ata qabnurratti akka cimnee hojjannu bu'uura gahaa nuu kahaniiru. Yeroo hunda hawwuu qabna. Waan guddaa hawwuu qabna. Abjuu keenya irrattis abdii kutachuun nurran jiraatu jedhe. Don't give up on your dreams ever. Adiyooyee Awolaawaa ogummaadhaan faarmaasistii as United States Washington DC keessatti hojjetu. Karaa biraatiin immoo DC'n walumaa gala akka wayyooftuuf Ameerikaadhaaf kutaa 51ffaa akka taatu warra hojjetan keessaas tokko. Lammii Ameerikaa hidda dhaloota Naayijeeriyaa qabu bakka bu'aa uummataa United States ta'ee filames anduraati. Maatiin isaa biyya Naayijeeriyaa irraa barumsaaf Boston kutaa Massachusetts keessa dhufanii University Northern Eastern jedhamutti wal baran. Ijoollee 5 horatan keessaa Adiyooyeen an maqaa manaatiin ooyyee jedhanii waaman amma umriinsaa 31 ilma afuraffaa isaaniiti. Erga bara 2014 digirii faarmaasitiin eebbifamee booda gara DC kibba bahaa Ward 8 jedhamu bakka irra caalaan jiraattotaa gurraacha fi iyyeeyyolii ta'anitti godaane. Achitti tola ooltummaadhaan kiliinikoota akkasumas manneen barnootaa mootummaa keessatti tajaajila jalqabe. Sababni achi filateef immoo ijoolleen na fakkaatan gara saayinsii, teeknooloojii, injineringii akkasumas herreegatti akka onnatan hawwii akka godhatan gochuufi jedha. Maatii fi firoottan isaa Naayijeeriyaa bakki inni amma gahe kun hiika guddaa isaanii qaba. My family back in Nigeria and extended friends, they are extremely proud of this accomplishment. This is the first time a Nigerian American has been elected to such a position. Filame maatiin kiyya Naayijeeriyaa jiran baay'ee natti gammadan. Anaaf qofa sodoon ta'in dargaggoota lafaa dhufan hedduudha onnachiisaa jedhanii waan yaadaniif. Lammii Ameerikaa Naayijeeriyaadha as godaanan qofa sodoon ta'in daaspooraa mara. Sababni isaas as dhufnee barumsaan bakka guddaa geenya. Waan baay'eedhaan milkoofna. Yeroo ammaa gara siyaasa garuu baay'een jiru. Kuni seera tumuufillee hawaasa keenyaaf carraan baay'een jiraachuusaa agarsiisa. Oolawwan kutaan hawaasaa ani fakkeenyummaa ta'uuf an biraan jedhee yeroo ibsummoo. Also an opportunity for young black people to understand that this is our opportunity to take our energy in the streets and bring it to a law-making table. This is the opportunity to really be involved in the solutions of what's going on in our community and just make life just a little bit more comfortable. Akka dhiira gurraachatti dargaggoota gurraacha ta'an hedduudhaaf ergaa tokko jira. Humna keenya karaarraa gara seeratumtummaatti akkaataa finnurratti carraa hubannoo uumuu natti fakkaata. Wantoota hawaasa keenya keessatti ta'aatii jiran keessaa furmaata fiduu irratti akka hirmaannu carraa uuma. Namoota nutti aananii dhufaniif jireenya xinnoo wayyaa'e xinnumallee isaaniif jireenya salphisuu irratti ani carraa kana salphaatti fudhadhu jedha. My name is State Representative Esther Agbaje. Esther Agbaje ogeettii seeraa taatee yeroo hojjettetti jijjiirama fiduudha
hawwii qabdurraa gara siyaasaa dhufuu ishee dubbatti. I have always had jobs that were in this space of helping people or yeroo hundumaa'uu hojii qabaachaa ture keessatti bakka itti nama qarqaaru danda'uttan hojjechaa ture. Anjittu Akbaajeen maatiin ishii Naayijeeriyaa irraa gara Ameerikaa godaanan. Ishiin Saint Paul Minnesotatti dhalatte. So one thing that I was interested in was how do we help more people at once? Often that means going to a lever of government. So that was why I wanti nani fedhii irratti qabaachaa ture akkamitti namoota baay'ee yeroo tokkotti qarqaaruu dandeenyaan jedhu. San jechuun egaa yeroo baay'ee sadarkaa mootummaa dhaquu jechuudha. Yeroo hunda egaa waajjiraaf dorgomuu irratti yaada kiyya kaahee anan tures saniifi jetti. San booda egaa dorgomtee seeneetii kutaa Minnesotatti bakka buutuu uummataa hantaate filamte. My name is Sambo Balde. I'm the first Gambian American elected to Wisconsin State Legislature. Haaluma wal fakkaatuun Sambaa Baldee biyya Gaambiyaa irraa gara United States godaane. Yaa'ii kutaa Wisconsiniif amajjii darbe filamee tajaajilaatee jira. Akkuma ijoollee hidda dhaloota Afrikaa qaban kaanii innis seenaa addaa galmeessiseera. You know, when I was elected, I was the first Muslim ever to be elected at the city council, the first African immigrant to be in the council. But by the time yeroon dura filame san Musliima yeroo duraatii kaawunsilii magaalatiitiif filamen ture. Nama Afrikaa duraa kaawunsilii magaalattiif filames. As Ameerikaa keessatti filamuu kiyya beeka. Garuu tajaajilan kennu keessatti Afrikaa akka itti gaafatamummaa kiyyaattiin fudhadhaa jedha. I was born in Washington, D.C. and raised in Virginia. Omar Fataa maatiin isaa Somaaliyaa irraa dhufanii naannoo Washington DC'tti dhalatee guddate. Amma aanaa yookaan immoo diistiriiktii 62 jedhamu bakka sabni adda addaa keessa jiraatu keessatti filamee tajaajilaatii jira. Godaantota haaraadhaa fi namoota as turan hedduu adda addummaa jiru dhiphisuu irratti na qarqaareeraa jedha Omar. Lammii Ameerikaa hidda dhaloota Somaalee qabu yeroo duraatii seeneetii kutaa Minnesota keessatti filame. Qophiin labataan irraa asumaan xumurameera. Sagantaalee keenya hunda karaa marsariitii VOA Afaan Oromoo VOA Afaan Oromoo.com karaa miidiyaalee hawaasummaa immoo Facebook.com/VOA Oromoo Instagramidhaaf Tiwutarii irratti @VOA Afaan Oromoo jettanii hoonu barbaaddan in argattan. Yaada qabdanis karuma isinii mijate kana keessa filadhaa tonnuun gahaay ani Tigisti Gammee.